Sin geessa jettee dandeettii rabbiiti wajjin warreen itti saala naa dawwalee daraartu si bira jirra jettan galatoomaa na bira jirtan har'allee borullee ramadaanni kun hogguu bee na laalaa mana mana ittiin dhaqaaf inshaalla akkam jetta Aisha. An turaan waliin La isaan kun qoy maali jedhan dalagatani. Hin dalagatan nama dalagatu faalleessuu nama waliin jaalannu dirqeen waatti godhanii wal jaalachiisuu. Hoottu naan jaanii ani fudhuu jee jalaa didee dirqumaan fudhanii Isaan turanii eegee akkana yaman kana keessa bar warra miidiyaa kana nama hedduu kana godhan duniyaa maal Eenyu kana hunduu warra eeggatan? yuutubaa kana faana eeggatan jii. An hedduu nama kana godhu turan jaanii garuu ani hin beeku. Dhiyoo tana wal barre. Itti dhayxe. Itti dhaqee hoottu jaanii. Ma laa qoy maal godhaaf maallaquma kana yaani gisee nama godhan maallaqa kuma meeqa faa fudhata namarra. Maallaqa hanga feete doolaara hanga feete xalaba duunuu si kannaati hoottuu naan jaanii. Dhagaa yaman keessa. Hin fadhu jee jalaa didee itti dawwaalanii dawwaalaan na yaamanii jalaa didee mana na dhufanii. Haye. Dirqiidhaan manaa na fuudhanii na geessanii daraartuu tana goone naan jaane ani itti hin godhu intala musliimaa jee jalaa didee. Amma keessaa ramadaana jira waan akkanaa tana isinitti isin hojii. Ambar tadheengadda nu godhamte tana Huccuu tana ta baatii meeqaatiin shaanxaa dalaalee biraa fudhadhe akka huccuu keessa naa jiran hin beekne eega sheeka san bira na geessanii huccuu keessatti godhanii fi jaanii eegaa nan bayyanadhe torbaan 2 guutuu an likki hin jiru maraadhee hin jiru torbaan takka moo torbaan 2 jechuudha. Amma isaan kun yoo soomana booda poolisa shurxaatti fuunee itti geessine mootummaa mana sanii guutuu isaanii hiisisuu hin dandeenyu. Guutuu isaanii hiisisuu dandeenya. Mana isaanii takka takka wulaara Maal qaban ilmaan hin qaban sheektichi kun Ilmaan qaban jaarsa jaartii qaban jaarsa qaban saayikoota isaanii guutuu jira. Itti geessuu dandeenya. Waan akkanaatiin isiniin jaa. Yoo dandeettii rabbi dhage akka nama laalaa micoon hojii jirtu tana laaluu dandeessan Oromoo. Ni dhageessan waan takka dhageya. Ani akka gamtakaatti wanni inni nan qabu waan warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jiru jirtu isiniin jecha baga jiraattan salaamadhu achi booda itti deemna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Okay egaa akkasuma daawwattoota kiyya ilmaan Oromoodha. Daraartuun guyyaa kaleessaa wanni isin jechuu turte an namni na biratti hin dhiyaatu jechuu ture. Garuu namni wayii sii kanna nama waa sii kannu dhabde malee hawaasii himuun beektu. An kalee fi dheengadda maal jechuu ture isini galee if hin beeku torbaan 2 guutuu torbaan 3 if hin beeku maraadhee akka jaarsa namaa jaallattaa jettanii hedduu takka koomantii san arkee namoonni boo'ee jechuudha warri lafa na beeku diraartuu teenyoonni akkanaa sirraan bareeddu jedhaniiti imimmaan gannan dhaqan jechuudha namni na beeku hiriyaan tiyya hundi ni boochee jechuudha akka waan akkasii ani hin goones ni beektan jeen yaadee jechuudhaan isin galee haa ta'u garuu arraan tana micoon tun maaliif na bira dhuftee Hiccitiin san jalaa bee jira ummata akkas na godhe san ummata na maraachee na dhamaasee maal na godhe san maallaqa jaagaffageessaadha maallaqa caalaa yoo maallaqa qabaatte garuu xilaada hin qabdu maallaqni maallaqa hin caalu warra akkasi na bite san keessaa obboleessi kiyya hundi marii godhee jechuudha dubbii tana osuma qoratu maallaqa nyaateetiin ka akkas na godhu sanilleen Abalulleen jennu nuti maqaa namaa hin dhoynu maallaqa nyaatee akkas na godhee akkaanan micciir malee micciir malee micciir malee ji'u waa meeqa na nyaachisanillee ani hin beekne shakkine garuu gama ollaatiinis dheessa dheessa akkana dhufellee numa dhufee hogguu laalanu akka waan uffata waa naa godhaniif fakkaatti isinii galee. Aboo micciiree naa koo ifiifuu ifiin dha wallaahi lazim gisee san yaadadhee annii naa rafitti jechuudha. Kanaafuu amma micoon deebitee jirti. Annar nuti nurraan bareedu warra siirii godhu isinummaan godhaadha. Mana manattiin isin geessa naan jette. Kunoo gaa Aishaan isin gartan irra na bira jirti. Aishaan teenya yoo oggu soomanni bee mana manatti isin hin dhufne nuti uummata yaman daraartu miti. Mee wooma fiddan fidaa daraartutti wooma fiddan fidaa. Deemboon jaarsa namaa nama jaalatan tuu. Ish ummata jaarsa namaa jaallatti joo. Dhugaa daraa rabbi an daraartuun teessan tana kunoo takka keessaa fide gaa. Waraana isaanii san keessaa takka baaseen jira gaa. Harree Aishaa qabeetiin jira gaa. Warreen dubbii gootan mee maal fiddan? Maal fiddan? Aishaan dhuftee irraa harka kiyya jirti. Viidiyoo kana laalladhaa warri Yaman. Qabamtan wallahi qabamtan. Aishaan dhuftee iccitii teessan baaftee takka takkatti nama maraachitan nama dhamaastan hundus keessan kan maraachu jirtan san. Manaan Engeddan an artistiin taajee tapha lama sirba lama qofa kanneen an baase mataa kiyya keessaa. Garuu ampoolii mataa kiyyaa kana jaalala lafa na gaafatan lafa na gaafanaa wanni nan jeen an nama jaalachuudhaaf hin dhufne biyya tana. Heerumee ijoollummattiin heerumee bultiin naan taane amma garuu jireenya kiyya jijjiirrachuufin biyya kana dhufeen jeen. Sababa kanarratti ati maaliif nu heerumne naan jaan ani heerumu hin jeen. Sababa kanatti amma siiriin osoo deemtu deemtu haala maraaturraan na geesse jechuudha. Narraa eegan Jaarsi amma. godhumsan illee Ni jirta. Inni biraan jira. Garuu Na akkasi dhaggeeffame. godhamu hin beekne. Akkasi godhamu deemu hin beekne. Maaliif jennaan eegasi godhamte booda akkana akkana baruuccuu keessa waaqayyoon jaanii natti himanii. Dhagee alikitti dhaggeeffadha alikitti. Eegas booda hin akkana akkana jechuu dhagee ammaan tanaan ramadaana waa'ee kanaa tana keessa hin jiru. Gama rabbii kiyyaatiin deebi'ee Akkana laala gaa. dhufe asumaan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhiifama nuu godhaadhaan isiniin jaa. Kalaas isin waan hin beekne jecha dhiifama godhuufi qabdan. Ka akkana na godhe maabarri jiru ni jira. Harree irraa Aishaa qabeetiin jira. Amma isii tana mana kana nam takka hin garsiifnu. Haaluma kanaan iccitii aboloo aboloo innee maqaa keessan baasu ta'e. Manatti isin dhufe yaa nagaa. Sheekticha guddaa yaa qeessi ati nu eeggadhu. Nuti warra siirii faalleessinaa Oromooti warri natti artan. Daraartuu teessanii maaliif aartanu? Teessanii daraartuun tuniiti. Gorfadhaa. Ishi harka kiyya ilaalame amma. Harka kiyya duwwaan deema hin deeman akka duraanii isaanii miti. Aishaa isin jalaa qabne gaa siiroch Aishaan arra daraartu bireerti. Aishaa arrallee borullee ni dhageessaami. Akkam jettaan ni beektaa? An daraartu bira dhufe jimme alaalani viidiyoo kana laaladhaa jimme. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya an daraartuu bira dhufee jira. Asumaanuu dhufee daraartuu dhiifama gaafadhe isinii danachumaan dhiifama isin gaafadhee jira. Khalaas gaa ni gartanii miti yaa uummata siirii siirii kunoo laal maabara guddaa biraa hiikamte jechuudha. Dhalaa takka takka jaan akkanuma daleessifatan jaan yoo isiin diddee jaartii shan ka qabu jira jaan yamanuma kana keessa jaartii shan guutuu shananirraa jaan taanis fuudhee ergata taanis fuudhee ergata dalaguma naqaa ittuma godhan jaan qeensiidha jaan keessattuu ammaa dhaluma Oromoo gizee ni qaba. Hayyee. Dalaga ergata, dalagaa isinirraa maallaqa jalaa fudhata. Egaa. Isiniif wallaalte deemuu hin beeytu. Bakkuma isaanii numa dalaydi, ka jalaa fuudhu isiidha, ka jalaa fuudhu jaarsa isiiti, isiin numa dalaydi. Dhalaa saddeet sagal faana bakka takka fuudhee akkasi dalagaa naqata. Hayi osoo ati idduu heerumee jette bar dubbii takka lafannaa himte anis si fuunaa qabeenya si goonaa naan jaaniiti isaan itti heerumee itti reefu. Lafa guure osoo kaameraan banatin. Si fuunaa naan jedhan maallaqa hanga feetu nu gaafadhu naan jedhan si fuuna jaanii mana tokko na geessanii. Hayyee. Mana sana isaan bira ture maallaqa hanguma fedhe xalabadhu naan jedhan garuu hiccitii hedduun dhagee isaan duuba. Odoon isaan hin heerumin hiccitii Baate hedduun gaa dhagee. iccitiin. Baate iccitiin. Ammallee ammaasillee akkam goona ni beektan. Ani ammoo akka mana kiyya hin dhufne isii amma erboo walii seenne seendultullee dhiistullee yoo wajjin nyaanne yoon gizee isiin uffata ol naqxu ofirraa laale yoo isiin gizee gabbaatu ofirraa laale waan godhuu hin dandeessu amma dura. San huccuun dheengadda na godhamtee an uffadhe kalaxan na taate osoo nan hin beekin na taate huccuu tura turteen uffadhe caljee jechuudha mana namaatiin. Kanaafuu amma iccitiin teessan baatee jirti jechuudha. Na dhaggeeffadhaa guri gurra irraa fudhadhaa maali maalla qabdan aan jechuun dheengaddaan artistiin ta'a jee gaduun lakkisna sanuu kararra jira malee waan na gootaniif dhabdan. Ta biraa fuudhaa deemaan fokkottuu tana kunoo fokkottuu tana maal na jaallattan nan jaallatina ta biraa fuudhaa deemamu. Garuu an akkasumatti warreen daraartu jaarsa namaa maalitti gootaa jettanii nakkaatanii hedduu takka dhiifama naa godhaa akkasuma kunoo Aishaa irra deddeebi'eetiin Aishaan dhuftee jirti gama kiyya dhuftee jirti hiccitii nama nama godhan hunda gad diddiguuf yaanaa baasuuf yaanaa Aishaan kunoo fuula keessan dura jirti arrallee Aishaa deebiiti akkam jettaa ni beektaa? Jechuun uummata siirii san jettee jettaan qeensota ani isin jalaa garagalee jira viidiyoo kiyya kana laalladhaadhaa jiin. Ta karaa rabbiin na baasaa jimmee. Jiin halaala ta'e. Siidhaa ani isin jalaa Siiri. deebi'ee jira. Kunoo dhagaa ishaa. Isin qabdanii isin jalaa deebi'ee jira. An karaa rabbiin na baasaa booda adduutti na laalamtu duufiin ta'a. Kanaafuu garagaleetiin jira. An karaa rabbii kiyyaa deebi'eetiin jira. Godhuu dhiiste Assalaamu siirii. alaikum. Siirii dhiiste kunoo harka kiyya deebitee jirti Aishaan. Akkam taatan hiccitiin teessan baate ganaa mana manatti dhufnee hidhatti isin guuruu teenya ramadaana fixannee ramadaana baafannee hidhatti isin guuruu teenya. Aishaan kunoo ta garagalte isin duuba akkam taatan gaa kanaafuu gaa daawwattoota kiyya gammadaa gammadaa daraartuun teessan dhuftee sa isin hirrifachiisu rabbi sodaadha dheengadda hogguu daraartuutu akkanaa daraartuutu akkasii sharmuuxitti jaarsa namaa jalaa dhaapha komandii jala jettan ana nan beektani awwal marraa gaafan dura asirra dhufu jechuudha. An kaayoodhaan hin dhufe isinii galee malee waan boonaan hin dhufne kaayoodhaan hin dhufe isiniif gala. Gin gorsaan hin dhufe malee an Oromoo tiyyaan gorsuu dhufe malee an waa'ee sirriitii fi waa'ee jaarsa namaa jaallachuuf gonkuma na biratti hin eegina. Arrillee borullee amala daraartuuti miti isinii galee. Akkasumatti gaa ammaa waan godhuu qabne isinii galee Oromoo tiyyee hiccitii kana qabnee jirra. Miciyyoo qabnee jirra. Turuma keessa laaltanii mana manatti hogguu dheeynee cafeynee hidha gurrus mootummaa itti finnus isin garsiisuu teenya nuti. Dhageessanii ammoo isin Oromoo tiyya daraartuu teessan irraa hin aarinaa. Teessani duraanuu ni beektan maal taatan akkasuma gaashaa tiyya bakka takkaa salaamaa.